Koomishiniin hojii hooggansa sodaa balaa federaalaa deeggarsa biyya keessaa haala itti cimsuun danda'amu irratti marii gaggeesseera. Koomishinarri Koomishinii hojii hooggansa sodaa balaa federaalaa Ambaasaadder Dr. Shifarraaw Takilamaariyaam imaammatni fedhii deeggarsa namoomaa biyyattiin qabdu humna ofiin furuu dandeessisu ji'a guraandhala darbe mana maree ministeerotaatiin ragga'uu himuun imaammatichi fedhiiwwan deeggarsa namoomaa biyyattiin qabdu humna biyya keessaatiin hiikuun lakkoofsa namoota deeggarsa fedhanii hir'isuunii fi rakkoolee hanqina nyaataatiin dhufan furuu irratti kan xiyyeeffatedha jedhan. ምግብና ስነ ምግብ በአገራችን ላይ hanqinni nyaataa keessumattuu daa'imman waggaa 5 gadi irratti miidhaan inni geessisu guddaadha. Yeroo ammaatti daa'imman miliyoona 1 ol ta'an rakkoo hanqina nyaataatiin miidhamaa jiru. Ga'eessonni miliyoona 4 ol ta'anis hanqina nyaataatiin rakkoo guddaaf saaxilamanii jiru. Kanaaf namoonni kun miidhaa hamaaf akka hin saaxilamneef hojjechuunii fi lakkoofsa namoota deeggarsa fedhanii hir'isuun dabalata ijaarsa dhalootaaf shoora olaanaa qaba. Sababoota garaagaraatiin jiraattonni rakkinaaf yeroo saaxilaman deeggarsa dhaabbilee biyya alaa eegurra aadaa fi duudhaa wal deeggarsaa hawaasaatiin furuu akka danda'amuuf duudhaalee kunneen tumsuu fi cimsuun barbaachisaadha jedhan. በዚህ መድረክ ላይ የክልል አደጋ ስጋት ስራ አመራር ኮሚሽኖች waltajjicha irratti koomishiinaroonni koomishinii hojii hooggansa sodaa balaa naannolee fi seektoroonni kanneen akka barumsa fayyaa qonnaa fi kanneen biroos argamaniiru. Kunneen hunduu yeroo asii deebi'an raawwii akkamii raawwachuu qabu kan jedhu kallattii keenyarraa kallattii akka biyyaatti kaawwamerraa ka'uun seektoroonni naannoleerraa dhufan kunneen sagantaa rakkoo kana furuu dandeessisu qopheessuun hojiirra ni oolchu. Hoogganaan Buusaa Gonnofaa Obbo Moogas Ida'ee dhaabbanni isaanii rakkoolee namtolchee fi uumamaan mudataniin deeggarsa biyya keessaa taasisuun hojii hojjetaniin bu'aan gaarii argameera jedhan. Baranas birrii biiliyoona 6.5 hawaasarraa walitti qabameen barattoota miliyoona 5 oliif tajaajila soorataa kennuu fi miidhaa hanqina nyaataan dhufu hir'isuuf hojjetamaa jira jedhan. ዘንድሮ ወደ 5.6 Baranaa barattoota miliyoona 5.6 tajaajila soorataa kennaa jirra. Kanaanis qabeenya birrii biiliyoona 6.5tti tilmaamamu hawaasarraa walitti qabneera. Kun ammoo rakkoo dhiyeessii nyaata barattootaa furuuni dhibee hanqina nyaataarraa dhufus ittisuun barnoota irratti akka xiyyeeffatan taasisuu irratti gumaacha guddaa ba'ataa jedhamee yaadama. Saganticha irratti qaamolee dhimmi ilaallatu waliin mariin taasifamuun cinatti bakkeewwan garaagaraatti daawwannaan gaggeeffameera.